yeroo jalqabaatiif namoonni gara YouTube chaanalii kana dhuftan yoo jiraattan chaanalii kana subscribe like gochuu hin dagatinaa. akkasumas immoo yaada qabdan comment jalatti nuuf barreessaa. chaanalii kanaan barnoota garaagaraa waan isin qopheessinuuf wantoota isin gargaaru jennee yaadnu wanta barbaachisoo ta'an hundumaa isiniif waan qopheessinuuf namoonni kamuu afaan kana kan dhaga'u kamuu akka subscribe godhee na jala dhaabbatu jaalalaan isin gaafadha. subscribe gochuun keessa waan isin hin miineef anaan garuu waan na gargaaruuf subscribe godhana jajjabeessan jedha. chapteriin shanaffaan kuni kan emerging technology ti. chapter 5 kan inni ibsu waa'ee augmented reality ti. augmented reality maal akka ta'e ittiin wajjin ilaalla. outline isaa irratti akkuma argaa jirtan chapter 5 keessatti key concept yookaan wantoota barbaachisoo ta'an afurtu jira. inni jalqabaa introduction to augmented reality jedha. augmented reality jechuun maal akka ta'e ittiin ilaalla. inni lammaffaan garaagarummaa augmented reality, virtual reality, mixed reality gidduu jiru ilaalla. sadaffaa irratti architecturein augmented reality maal akka ta'e, architecturein isaa maal fakkaata kan jedhu sadaffaa irratti ilaalla. isa afuraffaa irratti application areaan augmented reality maalodha, iddoo kamitti fayyadamna, maaliif immoo fayyadamna kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. kanaaf namoonni haaraa taatan ammas dabaleen jedha chaanalii kana subscribe gochuu hin dagatinaa. subscribe godha. mee introduction isaarraa jalqabna. Introduction to augmented reality. Augmented reality is a form of emerging technology that allows user to overlay computer generated content in real world. kana jechuun augmented reality jechuun yeroo augmented reality jennu wanta ta'e wa'ii yookaan image wa'ii computeraan yookaan meeshaa wayiitiin hojjennee yeroo finnee mul'isnu yookaan addunyaa dhugaa ta'e irratti gadhiifnu maal jedhama, augmented reality jennaa jechuudha. kanaaf augmented reality jechuun it is a form of emerging technology that allow user to overlay jechuun wanta ta'e tokko irratti waan biraa dabaluu jechuudha. overlay gochuu jechuun wanta duraan jiru tokko irra maal gochuudha, wanta kan biraa dabaluudha jechuudha. kanaaf gaafa konseptii kana hiinnu augmented reality jechuun wanta kompiitaraan uumame tokko wanta uumamaan jiru tokko irratti dabalanii mul'isuun maal jedhama, augmented reality jedhama jechuudha. salphaatti augmented reality gaafa hiittan wanta kompiitaraan uumame image isaa ta'u maalis haa ta'u waan barbaade haa ta'u waan kompiitaraan hojjetame tokko addunyaa kompiitara kan biraa irratti addunyaa dhugaa irratti gaafa finnee mul'ifnu yookaan gaafa gadhiifnu maal jennaani, augmented reality jennaanii jechuudha. augmented reality jennaanii jechuudha. augmented reality refers to live view of physical real world. view of physical real world environment whose elements are merged with augmented computer generated image and creating mixed reality. kana jechuun live view jechuun wanta kallattiidhumaanii, augmented reality jechuun waanuma kallattiidhaan amma mul'atu physically real world isa argamu irratti maal gochuudha, mix godhanii addunyaa kan biraa fakkeessuu jechuudha. gaafa akka jennu maybe isin kilaasii keessa jirtu yoo ta'e kilaasii sana keessatti fakkii leenca deemuu yookaan fakkii waraana humna waraana garaagaraa waraanaa jiru xiitii tokko boombii fanadda'u finnee kompiitaraan hojjennee kilaasii isin keessa jirtan keessatti yoo daballee mul'ifne maal jedhama jechuudha, addunyaa inni si dhugaan kilaasii keessa isin jirtanidha. addunyaan inni sobaa garuu boombii yookaan meeshaan dhaga'amu yookaan bineensi deemu suni soba waan ta'eef wantoota kana lamman walitti finnee addunyaa biraa gaafa uumnu kun maal jedhama, augmented reality jennaan jechuudha. also the real time direct or indirect view of the physical real world environment that has been enhanced augmented by adding virtual computer generated information to it. akka jechuun wanta kompiitaraan uumame tokko informationii sana fuudhanii
environment isa dhugaatii sanarratti gaafa daballu environmentiin sunis wanta integrate walitti ta'uuf maaluma jechuudha addunyaa biraa fakkeessa jechuudha akka wanta imagination keessa sin gashaa jechuudha waan sun. And also AR is integration of digital information with the user environment real time. So amma jenneedha inni kan biraan live direct or indirect view of physical isa ilaallu sana kallattiidhaan yookaan in kallattii ta'uu danda'a jechuudha gaafa kennu yookaan nuti ofii keenya keessatti hirmaataa waan sana taane kan mul'annu yoo ta'e fi yookaan immoo irraa sinnee ofii keenya wanta ilaallu sana inni kunis augmented reality jedhama jechuudha. The difference between AR virtual reality and mixed reality isa kana booda detail isaa ilaalla garuu diagrammaticalee gaafa laallu diagram kan irratti akka argaa jirtanitti real environmentiin kuni real environmentiin isa kanaadha. Real environmentii kana keessatti inni isin argaa jirtan barattoota kilaasii keessatti barataa jiranidha. Barattoonni kuni kilaasii keessatti barataa jiru jechuudha. Amma iddoo kanatti real environmentiidha yookaan addunyaa isa dhugaadha. Immeejii settiin kun immoo gaafa akkasitiin mul'attu maal ta'a jechuudha augmented ta'ee jechuudha. Kilaasii ummatti barataa jiran sanatu bifa augmentationitiin kompiitaraan uumame kun roobootii kan fakkaattu kun kan generated ta'e kompiitaraanii jechuudha. Asirratti immoo virtual environment jechuun immoo addunyaa haaraa kan biraa uumuudha. Walumaa galatti addunyaa isa duraanii dhiibnee addunyaa kan biraa nuuf uumamaa jechuudha. Kanaaf addunyaan inni haaraan kana yoo ture virtual reality irratti gara augmentationitti gaafa jijjiiramu bifa kana qabaata jechuudha. Detailiin ilaalla. Mee amma immoo virtual reality irraa jalqabnee haa ilaallu ABCD waan qabu. Virtual reality is fully immersed. Asirratti waan isin qabachuu qabdan fully immersed jechuun totally jijjiiramaadha jechuudha. Totally addunyaa keessa jiru nu irraanfachiisa. Yookaan wanta nuti amma isa ilaalaa jiru beennu sanatu akka nu dagannu nu godha. Fully immersed gaafa which tricks your sense into thinking you are in different environment or world apart from the real world. Kana jechuun virtual reality keessatti maaltu jira jechuudha. Sensii ilaalchi sensii kan nuti sensii goonu ija keenyaan sensii goona jechuun in ilaalla gurra keenyaan hin dhageenya isa kanatu virtual reality kanaan gaafa ilaallu maaltu dhufa jechuudha. Totally wantoonni kun hundumti isaanii isa dubbeenurraa kan biraatti nu geeddaramaa jiru. Kanaafuu virtual reality maal godha addunyaa nuti keessa jiru nu dagachiise gara addunyaa biraatti nu geessaa jiru. Augmented reality keessatti garuu maaltu jira? Augmented reality keessatti reaalii kan ta'e environmentiin dhugaan tokko jira. Environmentiin kompiitaraan uumame jira. Warra kana lamaantu walitti merge ta'e uumama. Dhaggeeffadha. Augmented reality irratti addunyaa inni dhugaan fi addunyaan inni kompiitaraan uumame walitti dhufeetu addunyaa kan biraa ta'a. Fakkeenyaaf kilaasii keessa jirtu yoo ta'e kilaasii keessa jiraachuun keessan dhugaadha. Garuu roobootii yookaan bineensi dhufee project ta'ee mul'atu immoo addunyaa sobaadha yookaan kompiitaraan uumame isa kan lamaantu wal duukaa mul'ata jechuudha augmented irratti. Virtual reality itti gaafa dhumnu immoo maalodha? Virtual reality garuu addunyaa isatti kilaasii keessa jirtu sana totally maal godha? Hin balleessa. Addunyaa isatti kilaasii keessatti akka itti barataa jirtu akka itti dagattu godha. Addunyaa kan mataa isaatii keessatti siinsi fudhatee ol si fudhataa jechuudha. Kanaaf akkaataan ilaalcha keenya jijjiirama, wanti ilaaltu jijjiirama, dhageettii dhageessuun jijjiirama. Kanaaf virtual reality maal godha? Addunyaa keenya jijjiiraa jechuudha. Addunyaa keessa jiru kilaasii keessa jirta yoo ta'e inni garuu bineensa fa'aa fidee sitti mul'isa. Totally akka waan achi keessa jirtu sitti mul'isa waan ta'eef sagalee garaagaraa fa'aa dhageessa. Sagalee bineensaa yoo ta'e bineensa gidduu yoo si geesse sagalee bineensaa dhageessa. Laga yoo ta'e laga sagalee lagaa dhageessa. Kilaasii keessa osoo jirtu isa waan si dhageessisuuf addunyaa kee to'ata jechuudha. Immersive relating to digital technology or image actively engaging one sense and may create an alternative mental state. Kanaaf mental statein keellee akka jijjiiramu yookaan akkaataan yaadiinsa mataa keellee akka jijjiiramu godha. Sababiin isaa ati kilaasii keessa jirta yeroo helmentii yookaan isa jetti kaatan sana keewwattu inni achi keessaa mul'atu suni fuudhee iddoo biraa waan si geessuu fi sammuun kee kilaasii keessa akka jirtu dansi dagatee gara isa ilaalaa jirtu sanaatti waan si geessuu fi mental state namoota illee hin jijjiira jechuudha. And also using head mounted display virtual reality kun kan ittiin mul'isuu ilaaluu dandeenyu yookaan kan ittiin of ilaallu maaliidhaani head mounted display yookaan isa ijatti godhannudha. Augmented reality garuu kompiitaraan uumamee matu projected ta'a.
wanuma kompiitaraan uumame tokkotu piroojeektii ta'a malee ayee gilaasiin hin barbaachisu jechuudha. Garuu virtual reality irratti maal barbaachisa jechuudha? Ijatti waan kaawwatan wayii meeshaa external ta'e wayii meeshaa biraan nu barbaachisa jechuudha. It also called as computer simulated reality jechuu dandeenya. Sababiin isaa also called as computer simulated reality jechuun totally wanta kompiitaraan uumame sana duwwaatu nutti mul'ata. Totally waan kompiitaraan mul'atu sanatu nu to'ata. Sammuu akkaataa yaaduu keenya, akkaataa ilaalcha keenya, akkaataa dhageettii keenya kan to'atu isa waan ta'eef maal jedhama? Computer simulated reality jennaan jechuudha. Inni kan biraan virtual reality kun advanced gaafa ta'u wantoota akka testingii, sightingii, smeelii, touch, sound wantoonni kun hundumti isaa keessatti qabatama. Gaafa jedhu virtual reality kun advanced ta'eera taanaan namni ilaalaa jiru sun akkaataan ilaalcha isaa, akkaataan dhageettii isaa, wanti inni qabatu, wanti inni dhagahu hundumti isaa isa achirratti arguudha malee addunyaa isa dhugaa keessa jiru miti jechuudha. Isinii galee akkaataa inni itti ilaalus ta'ee akkaataa dhageettii isaa wanti hundumti isaa maal ta'a? Wanta sanaan to'atama. Kanaafuu teestingii ta'anaan teestingii, saayitingii, smeelii, taachii, saawundii hundi isaa to'ata jechuudha. Augmented reality irra deebinee gaafa ilaallu augmented reality user sees and interact with the real world. Akka jechuun namni wanta sana ilaalu suni users in ilaalaa jechuudha. Kan biraa maal godhaa? Interact wajji keessatti illee saayitiidhaan to'achuudhaan ilaaluus ta'ee adda baafachuu danda'a jechuudha. While digital content is added to it. Sababiin isaa digital contentii kan ta'e kan itti dabalameera malee addunyaan sun hin geeddaramne waan ta'eef augmented reality irratti maaltu jira jechuudha. Useriin suni ilaaluu danda'a jechuudha. Akkasumas wanta sana interact gochuu danda'a. If you own modern smartphone, you can easily download a AR app and try this technology. Fakkeenyaaf moobaayilii smartii qabdu yoo ta'e maal gochuu dandeessu? Google irra galtanii AR app application yookaan AR software jettanii application yoo ta'e gaafattan isinii fida isaan augmented reality hojjettanii ilaaluu dandeessu jechuudha. AR headsets such as Google Glass where digital content is displayed on king screen in front of user eyes. Google Glass jechuun ijatti kan kaa'atamtu isaan illee augmented reality ilaaluu dandeenya jechuudha. Garuu virtual reality irratti maalodha? Dirqamaadha. Virtual reality irratti dirqamaadha ittiin ilaaluu fi augmented reality irratti garuu as optionidha jechuudha. Augmented reality is live on direct or indirect view of physical real world environment whose elements are augmented. Elementiin augmented keessa jiru augmented reality keessatti elementiin uumame sun yookaan wanti kompiitaraan uumame suni maal ta'a jechuudha. Wanta addunyaa keessa jiru kilaasii keessa jira yoo ta'ani kilaasii sana wajjin maachidii wal godhaa jiru. Fakkeenyaaf wanti kompiitaraan uumame sun leenca yoo ta'e naannoo sanatti wanti piroojeektii ta'ee mul'atu waan akka bineensa biraa, waan akka caakkaa, waan akka sagalee bineensaa fa'aa kan qabu kana. Kanaafuu augmented reality keessatti liiviidhaa fi direct or indirect view of physical real world environment was elementiin sunis immoo maal ta'uu qaba? Augmented ta'uu qabu yookaan fit wal qabachuu qabu jechuudha. Inni kan biraan mixed reality dha. Mee gara too mixed reality hin dhaqin viidiyoo augmented reality dhaa fi virtual reality adda akkasiin baafatanii viidiyoo tokko isin affeera isa daawwattu. Kun amma viidiyoo augmented reality dha. Bineensii fi isin argaa jirtan kun amma iddoo kanatti namoota isin argaa jirtan kun namoota riisortii yookaan kaaffee keessatti bashannanaa jiranidha. Amma maaltu uumame? Kompiitaraan bineensota deeman warroota akka bineensa kana fakkaattu, jaldeessa fakkaattu, bineensa biraatu uumamaa jechuudha. Isa booddee namoonni isa ilaalanii ittiin bashannanuu jechuudha. Mee ilaala augmented reality'n maal akka ta'e asti real worldin keenya riisortii ta'uu isaa qabadha. Namoonni kun namoota dhugaa ta'uu isaanii qabadha. Bineensi isin argitan kun garuu kompiitaraan kan uumame ta'uu isaas adda baafadha.
jaldeessa dhufa. Jaldeessi kunis kompiitarumaan uumame. Akkuma isin argaa jirtan kun bifa kana fa'aa ilaala. Amma kun bifa fakkii isin argaa jirtan kun bineensa kana ilaala. Bineensi kun amma riizoortii keessa galuu hin danda'u. Realizaa yoo ilaaltan as dhufatanii yaadamu. Garuu maalodha? Kompiitaraan uumame. Namoonni kun maal gochaa jiru? Bineensa kana wajjin maal gochaa jiru jechuudha? Insight wal godhaa yeroo jechuudha. Kanaafuu augmented reality keessatti maaltu jira jechuudha? Computer generated fi real environment maal wal godhu? Interact wal godhu jechuudha. Amma iddoo kanatti interact wal godhaa waan jiraniif jechuudha. Bineensa akka kunis kun jira. Kan biraan immoo mee gara virtual reality siin deebisa. Kun immoo virtual reality dha. Virtual reality keessatti maalidha? Akkuma isin argaa jirtanii ijoolleen kun helmentii jechuun yookaan inni virtual reality irratti fayyadamnu fakkeenyaaf ittiin ilaaluu fi as kun amma akka inni isin argaa jirtan kun headset jedhama. Headsetiin kana keessa moobaayilii gala. Sabooddee moobaayilii kana keessatti viidiyoowwan garaagaraatu argama. Fakkeenyaaf amma ijoolleen kun kan isaan jiranii mana keessa, garuu wanta isaan ilaalaa jiran amma sa'aatii kanatti amma isaan mana keessa akka jiranitti beekaa qabadha. Garuu ijoolleen kun amma maal ilaalaa jiru yoo jenne ijoolleen hundaa kan isaan ilaalaa jiran kana jiru. Humna waraanaa kana ilaalaa jiru. Garuu ofii isaaniitti eessa keessa jiru? Mana keessa jiru jechuudha. Kanaafuu mana keessa waan jiraniif kan isaan ilaalaa jiran kana waan ta'eef kana jechuun maalodha? Virtual reality maal godha jechuudha? Addunyaa nuti keessa jirru fuudhee gara biraatti nu geessaa jechuudha. Yoo reality isaa ilaalle ijoolleen kun amma iddoo kana jiru, mana keessa, mana bareedaa keessa jiru. Garuu waan isaan argaa jiran kana asitti wanta boba'aa jiru, sagalee meeshaa tokkaa jiru kana waan dhaga'aniif tootaalii dhageettiin isaanii, tootaalii ilaalchi isaanii maaliin to'atama jechuudha? Virtual realityidhaan to'atama jechuudha. Yoo kana jennee gara mixed reality dabarru. Mixed reality jechuun sometimes refers to as hybrid reality. When we say mixed reality, sometimes we call as hybrid reality. Jechuun mixed reality jechuun hybridization augmented fi virtual reality ta'uu danda'a jechuudha. It is the merging of the real and the virtual world to produce new environment and visualize where physical and the digital object coexist. Jechuun maalodha? Virtual reality fi virtual reality fi augmented reality iddoo tokkotti gaafa walitti finnu objectoota achi keessa jiranii environmentii sana ta'e akkaataa ilaalcha isaanii ta'e warra kana al tokkicha coexist tokkicha akka dhufan goonee maal goona akka dhufan goonee interact gaafa ta'anii addunyaa kan biraatu uumama jechuudha. Inni kan biraan it means placing new imaginary within the real space, such as a way that the new imager able to interact to extend with that is really physical world. Kanaaf salphaamatti addunyaa inni kun maalodha? Addunyaawwan garaagaraa iddoo tokkotti finnee addunyaa kan biraa kalaquu jechuudha. For example, with mixed reality you can play virtual video game garaagaraa taphachuu dandeenya. Virtual reality mixed dhaan jechuudha. Kanaaf mixed reality kan adda godhu addunyaa kan biraa ta'e addunyaawwan garaagaraa walitti daballee al tokkicha akka mul'atan goone addunyaa kan biraa gaafa himnu inni kun maal jedhama? Mixed reality jennaan. The key characteristics of mixed reality is that the synthetic content and the real world content are able to react to each other in real time. Kanaaf mixed reality keessatti adda kan godhu yoo jiraate inni uumame sunii fi real object keessa kan jiru iddoo tokkotti waan dhufanii fi maal wal godhu jechuudha. Saayitiin alignmentiin isaanis ta'e akkaataan hundi isaa maalodha? Interact wal godhu. Yoo fakkeenyaaf inni addunyaa tokkorra jiraanii harkatti qabni inni addunyaa sana kan biraa keessa jiru sunis harka kaasaa wanti hundumtuu alignmentii qaba jechuudha. You can interact with and manipulate both physical and virtual items. Interaction isaas ta'e manipulation isaa physicalist ta'e virtual environment irrattis ni jiraata jechuudha. Augmented reality versus virtual reality. Augmented fi virtual reality maal adda godha? Augmented reality keessatti system augment the real world skill.
real world skinii augmented godha jechuun addunyaa asuma dhugaa mul'atu sanarrattitu kan biraa dabaleetu augmented godha malee yookaan addunyaa biraa uumee keessa hin buusu yookaan waan biraan godhu jechuudha. Kanaaf addunyaa isa dhugaa sanatu fudhataa jechuudha. And also augmenting kan biraa mara user maintain a sense of presence in the real world. Kan biraan immoo wanta augmented adda godhu namni augmented reality keessa jiru real world keessa akka jirus sensii gochuu danda'a. Augmented keessatti akka environment dhugaa keessa jiru tokko sensii gochuu danda'a. Akka jechuun yoo kilaasii keessa jirtu akka kilaasii keessa jirtan beektu jechuudha. Garuu maal duwwaa gaafattu imagine computeraan dhufe uumame sun akka alaa dabalamee dhufe beektu. Kanaaf environment dhugaa keessa jiraachuu keessan sensii gochuu dandeessu yookaan hubachuu dandeessu. Inni kan biraan mechanism to combine with virtual and real world. Mechanism virtually wajjinis ta'e real world wajjin combine gochuudhaaf immoo mechanism garaagaraa nu barbaachisaadha. Inni kan biraan immoo real irratti yookaan virtual irratti register gochuun isaa hin ulfaata. Augmented register gochuudhaaf real world irrattis ta'e virtual irrattis ulfaataadha. Gara virtual reality gaafa dhufnu immoo totally immersive environment jechuun addunyaa haaraa uumaa jechuudha. Virtual environment addunyaa haaraa uumaa. Augmented reality garuu maal godha? World skinii sana duwwaatu augmented godha. Computeraan isa uumameetu irratti dabala. Virtual reality garuu addunyaa sana totally jijjiira jechuudha. Inni kan biraa sense are under control of system. Virtual reality irratti kan biraa waan isin beekuu qabdan virtual reality akkaataa yaaduu keenya, akkaataa ilaalcha keenya, akkaataa dhaguu keenya kan to'atu maashiniidha. Akkaataa waan hunduma keenya kan to'atu virtual reality irratti maashiniidha malee saa sanatti of to'achuus hin dandeessan. Sababiin isaa waan argitan sanaan to'atamtu yookaan erga wanta helmentii sana jetti kaattanii waan argitaniif waan dhageessaniin to'atamtu malee akka addunyaa dhugaa keessa jirtan illee hin dagattu jechuudha. Sensii gochuu hin dandeessan. Need a mechanism to feed virtual world to user. Virtual world sana fiduuf immoo maal nu barbaachisa? Mechanism nu barbaachisa. How to make virtual reality. Inni kan biraan architecture isa. Real world data from sensory dha. Real world visual data dha. Karaa kanaanii data tu ga'e fudhannaa jechuudha. Architecture isa keessatti karaa kanaan data dhufa. Iddoo kanaan immoo video inidha. Video tu karaa ittiin video sense goonuudha yookaan perceptions yeroo itti goonuudha. Then infrastructure tracker unit dha. Infrastructure barbaachisoo ta'an kan track godhu immoo isa kanaadha. Visualize kan godhu immoo isa kanaadha. Then inni infrastructure qabu kun maal godha? Gara processing unit positioning orientation data positioning and orientation data godheetu gara kanatti dabarsa gara processing unit. Then processing unit kan biraa maal qaba? Visual content inni gara processing unit gala. Inni kun maal jennaani? Si partiin kuni mixed reality dha. Iddoo kanatti mixed reality ta'a. Mixed reality uumama iddoo kanatti. Then video outing immoo karaa kana dhufa. Video outing gara kanatti dhufee raawwate karaa kanaan immoo display ta'a jechuudha. Kanaaf kun architecture augmented reality jechuudha. Inni kan biraan visual unity can be classified into two. Visual unity amma jalqabarratti visual unity kuni visual unity lama jira jenneerra. Visual unity jechuun inni kuni visual unity jennaani. Visual unity kun lama jira. Inni jalqabaa video siisiruu, inni lammaffaa optical siisiruu. Inni jalqabaa video siisiruu fi optical siisiruudha jechuudha. Video siisiruu inni optical siisiruudha. Video siisiruu maaludha? Video siisiruu irratti it use head mounted to display the head mounted to display dha. It use head mounted to display godha. Use head mounted to display that employ video mixing and display merge with closed view HD dha. Inni video siisiruu jedhamu kuni HD keenya yookaan inni nuyi ijatti keewwannu sun maal ta'a? Cufameetu keessa gala isa booddee isaan ilaallaa jechuudha. Erga cufamee booddeedha. Optical siisiruu keessatti immoo maalodha? Open view HD dha. Open view HMD dha. HMD open ta'edha. Kana jechuun close taanaan isa achi keessa jiru duwwaa seensi ilaaltu jechuudha. Open taanaan garuu ofii keenyaas maal gochuu dandeenya? Alatti ofii keenyaallee interact wajjin gochuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu video siisiruun
lama jira. Visual unity lama qabna, video siisiruu fi optical siisiruu. Video siisiruu yoo ta'e closed view dha, optical siisiruu yoo ta'e immoo open HD dha jechuudha. Isa banaa fi cufamee ittiin ilaallu jechuudha. Some application area of AR eessatti fayyadamna. Technology is ever changing and ever growing. Akka jechuun teknooloojiin waan hundumaa jijjiira, akkasumas immoo guddataa akka jirudha. One of the newest developing technology in augmented reality which can be applied to many different disciplines, main class of application. Fakkeenyaaf amma augmented reality for education, for medicine, for entertainment fayyadamna jechuudha. Education idhaaf maal goona? Education idhaaf lesson plan garaagaraa yeroo hojjechuu barbaan, lesson plan garaagaraa yeroo hojjennu, interactive lesson plan hojjechuuf, head engagement, higher retention, poster intellectual, warri kuni kamiif nu fayyadu? Educationalidha. Medical irratti immoo maal fayyadamna? Surgery dhaa fi ultrasound dhaa fi diagnosis fi diabetes management system, warroonni kun immoo medical irratti fayyadamna jechuudha. Issues in augmented reality. Augmented reality yeroo fayyadamnu maaltu issue akkamiitu yookaan maaltu nu mudachuu danda'a? Inni jalqabaa performance issue dha. Augmented reality issue inni jalqabaa performance dha. Real time processing of image can be challenging and often can slow down augmented reality. Yeroo augmented reality kan hojjennu maaltu nu mudachuu danda'a? Imeejiiwwan garaagaraa process gochuun challenge waan ta'uuf yeroo process goonu rakkoo maaliif nu mudachuu danda'a? Ariitiidhaanii waan sana process nu gochuu dadhabu. Waan sana ariitiidhaan process nu gochuu waan dadhabuu fi performance gadi bu'aa jechuudha. Inni kan biraan interaction issue dha. User within mixed environment because of augmented reality have difficulty interacting with environment as a normal. Inni kan biraan problem guddaa kan qabu augmented reality yeroo augmented reality irratti hojii hojjennu environmentiin sun mixed ta'ee jira taanaan namni waan sana seensi waan godhuu fi totally normally akka nama duraan addunyaa dhugaa keessa jirutti waan hundumaa alignment yaa ta'u waan garaagaraa ta'u to'achuu waan hin dandeenyee fi interaction issue problem qaba jechuudha. Inni kan biraan alignment issue dha. People working in augmented reality are more sensitive to align error. Yeroo baay'ee augmented reality irratti fakkeenyaaf wanti nuti wajjin align goonu bineensa yoo ta'e, wanti nu ilaalaa fakkeenya bofa yoo ta'e yookaan leenca yoo ta'e, sababii namni uumamaa waan sana sodaatuu fi harkatti keessee alignment eeguu irrattis rakkoo fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf alignment yeroo reality irratti fi augmented irratti illee garaagarummaa qaba. Inni kan biraan AR software. AR software wanti kan jennu lama jira, commercial kan ta'anii fi free kan ta'anidha. Fakkeenyaaf warroonni amma asirratti argatan building AR toolkit, Flark toolkit, Slark toolkit warroonni jedhaman kuni warroota online irratti argachuu dandeenyudha. Warra kaan hin binnaa, warra kaan immoo tola kan fayyadamu. 3D tool kan jennu immoo Google Sketch App, Blender, Art of Illusion, Auto Desktop, 3D Studio warroonni kunis softwareota nuti fayyadamnudha jechuudha. Self case test fakkeenyaaf what is AR and why we need AR discuss in detail. AR maalidha? Maaliif immoo fayyadamna kan jedhu ibsedha. Compare and contrast AR, VR and MR dha. Warroota kana lama waliin madaalii barreessi jedha. What is Paul Milgram's reality, virtual reality, continuum mean virtual wanti real virtuality irratti jiru maal akka ta'e barreessedha. What the difference between video see-through and optical see-through visualization technology irratti maalidha? List and describe 5 application of AR system. Application in AR system shan barreessedha. What the main challenge of AR to implement in the list and discussedha. AR keenya implement akkam gooneef wanti nu rakkisan maaludha? Isaan kana barreesse jedha. Dhumarratti namoonni YouTube kana yeroo jalqabaaf ilaaltan please subscribe godhaa, like godhaa, comment godhaa, yaada keessa irratti hundoomna. Otoo subscribe godhin akkan dabarree thank you.